Dulloota biyya tana keessatti jalaa badee deemu. Siigalee silaa jaartii akka qabdu jaartii bifa qabdu taatee arraa miti. See akkami yaadda? Waan ilmaanii tara koomta siif fidee biraa dhiisa. Boo deem rakkoo maaliin bidaa miti. Waan siif fidee biraa dhiisa. Boo rakkoo fidee deem. Waati biraatti dubartoota kiyya qabda qabda. Si bira gamman tana. Kaabaa mana kana yookaan. Boo jinnii Akkam akkami kana jechuu qottee. Waaqni bee bira mana kana qabi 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 qabi. Gattaa Taayi wallahi ni dhoomtani. gattaa gattaa Amma bira gattaayi. Bira. gattaa. Kiyyaan kun akkam akkam ta'uudhaaf hima. Boo gattaa gattu deema kiyyaan saqacaan. Laal asiin deebi'ee dhaladha akkam gaafa ati intala san mana kana keessa fiddu. Siyetti waan meeqatti afafamee Siigalee akka si jettee ati bara kaiftuun arrabsu jirtu ana. Duba kami. Siyenne afafamuu ilaala. Akkami? Ati baala gadi. Nyaanni beektaa? Wajji nyaanni beektaa? Ati wajji nyaanni beektaa? Ijji ni qara bultii jejjii Si jechuudha. bultii biraa si bultii tiyya diigee maali maali? Mee si jirti iftuun? Kunoo haffeeta biyya Ibrahim. Iftuun eessa jirti? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi deeggartoota chaayinala Birraa Oromoo TV yoo yaa ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa fi biyyaan baay'atan marti keessa nu dhiyootan wal dhabnee jira. Salaamtaa gaafadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya ilmaan Oromoo. Salaamanni keenya bakkuma jirtanitti isin haa dhaqqabu. Nama nagee qabuutu wal salaama, nama nagee qabuutu wal dura gattaa'a. Inshaallah waan irra geenyu gaa walumaan ka'a garuu ta'a. Awoo Ibrahim samaadii jirtamee nu himete yeroo. Maal jettee namaadhaa dabtasaati. Nageenyaaf wanti takka nuti jirtu. Ay miciyyoon kalee asirra baatee galtee ittiin galtee dhumneeti dhiyoo tanaas gaa ni galchitaa maal jenneetiin deeme asii sanboodaan farahaan bira dhaqee illammaan galchee asii miciyoo. Diiwwan akka galchaa nama fiidee. Namni Oo fiidee dhaggeeffadhu biraa dhagee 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 biraa laasanii miti. Na dhageessaa? Inni kun jaartii intala manaa baasee haadha ilmaanii manaa baasee mana kana keessa taa'uun isaa maaltu maaltu itti dhageenyu Adama gubbaa maal yaamti nama armadee fi hoo Laa wanni nan Maal siyaameefis maal dhenge wanni nan siyaameefis waan algate waliin jenne gurbaan kun intala tana manatti hin deebisne keefumatti haaluma kana haala kamii wanni kanaa kun namni jireenya namaa keessaa ba'a bultii namaa keessaa ba'a nuun jechaa jiran. Inni Aboo, intala dhala seenne. ala gabbaasee Dhaggeeffadhu. keefitti keefitti ba'a. Seenneeti duuba akkamitti keessaa baanna seenneet micoon tun miskiina ala dhiibnaa inni waan biraa ofi jira garuu jira. Bari inni kun hanqan takka sammuun isaa yaaduu diddi. Aboo micoon Sammuun isaa yaaduu diddee Boo maddila micoon kana. jettee moo galchate. Nama akka namni si barbaadu beektaa boon jaartiin nyaamtee rabbaa jaartii barbaadata. Dantaa keessanii waa. Dantaa keessaniin akkam jechuudha. Samaan Ibrahim akkami Laa akkami ati yaadda maali tuffii akkanaa kana maa nama tuffatta qoy. Akkuma mana keessa kophaa ta'e taa'u yoo Laa yaadu. sanii miti dhaggeeffadhu. Waan biraa jaboo Maal guyyaan- biraa kan nama tuffatta garooti. Awwa jaartii taanii fidan irraa dhiisa kaasa. Jaartii taani. Jaartii Aboo taan jaartii bahee taa'u jaartii taan maal fidi? Jaartii tam tam fida. Xiqqishuma Nama illee asii sammuun karaa- teete yaaddu isa. Tam Maali jaartiin sammuun tee zabaadiyaan jirti boo maali Boo nama. jaartii tam mana ittuu fiddaa duuba mana kabeete keessa malee. Mataan lukkuu jirti. Mataa miti boo mataan Aboo paas Ibrahim gara hin akka galle ilmoo Ibrahim mataa dhaggeeffadhu. Awwa Ibrahim Eh, nama tuffatee hojii mee Birraa Amma biraa gurbaan si kun dhaggeeffadhu tuffii namaa hangan qabu. rakkoo Silaa. hunda siif fide birraa. manatti hin deebi. Hin deebisu waa. Siistama akkanaatiin dhufne siistama hattummaa balagee. Kana waan akkana irraa soo kennuti. Adeeroo dhaggeeffadhu 6 fi 9 sitti ol hin fakkaatin. Sistama ijoollee diree dhaa kana duraan fayyadamne. Aboo Ijoolleen jaartii dirree dhaawaa isinirraa ariifaa bara. Haadha gadhu Abrahiim nagaa wajjaana jaartii mana ni deebitamoo jaartii taa'in fidaa dhiittaa hin deebifu. Abbaan jaartii boomsii badaa jaartii. Birraa Hmm? birraa dhageessaa Abrahiim tuffii tuffii hanga hin qabne iftuu miti kan inni tuffachuu jiru ni beektaa? Wallahi tuffachuu jira. Nuyi nu tuffachuu Boon jira. akkanaa Si kana galee firraa si dhoofnaa eeggadda barra sossobneeti sossobneeti Baala sossobaan dhaabbadhu iftu wanni kanaa kun Eegga- akkanaa miti gaarii miti Dhab- nuuf jii Boon eeggadda maal hin nuuf jenne jii galchii hin jenne Ah. manguddoo biyya dhaqee iftuun aarana qabdii hin jenne. Wanta kana lukkuu jira dhiisa. Boo dantaa'ee dhukkoo baha dantaa'ee boon eegde si jaartii alabbaase akka isheen alabbaatu ni feeta maa waan hin taane haasofta. Duba kami maa maal Aboo- barbaaddan irraa. Maal barbaadanii maali? Deemsa kaayaatti matti. Hin deebisu waa. Maal deemna? Isin Eh? eessa jirti isin Marti hin beekan. Ni beeka boo ni beeka beekaa ni dhoosa boo deem fara ni beeka. Takka hin beekan. Deema barbaaddan. Duuba akkamitti Maal- jaartii mana keessa rafaa Kajaan hin deebine. Kami godhatu. Akkamitti godhan malee hoo? Qoy ati hoggaa ol deebiteetuma hudduu darbiteetuma manuma kana keessa ciisaa oolte. Aboo waan akkamii Maal abbaleessu? godha mana kana keessa hoggaa kana teessu kana maali ati xiqqishollee waan takka wannummaan ati dhageeffadhu. Waan jaartii fituuf hin deema maaltu maal sin dara waa kaa keessa. Boo jaartii tam Jaartii jaartii maal jaartii tam itti jaartii tam Jaartiin dhuftee as jirti amma mana fituu irra mala godhachuu jira. jaartii duuba mana iftuu fiddaa yeroo Mana iftuuti iftuu mana qabaatu. iftuu qabee nuti hin beeknu isiitu dandee irraa jiraar ati duraan gargaartu ta'e farada hattu. Biraa dhiisa kaa biraa sokkana. Aboo ani ta'e dhiisi. Yaa, Jagee boo boo. boo boo dhageeffadhu. Abbaa fedhaa jiru. Dhageessa. Jaartii deebisee jira akka deebitu. Laa. Duruu gosa guyyuma gara galtaasa. Guyyaa gara hin naasu jira boo. Akkamee. Miciyyoon ilmaan hojii teessee ati mana teessee hudduu Ati mantee qoy ta'a. xiqqishu. Achi dhiira. Laa, waan na dhibe irraa dhageeffadhu. Intala sana duraan mana keetti galchina itti. Boo kayi bee irraa kayi bee irraa haa gattu. Biraa sokkanaati. Eenyu? Namni sanutti laaqama dila kanutti bite biraadha. Akkami birraan boo maal si keessaa qaba isaa? Boo an xurxuu dhageeffadhu. Jaartii ati duun jiru. Birraa jaartii Haa keessi bulcha waan ilmaanii deebi'e malee. An dhageeffadhu. ittuu waan feetan jettullee haati ilmaanii deebita jeeroo tamam. Yaa biraa na Ittuu dhageessa keessattuu na na dhageessa. Esh minaaza? Gurbaan kun dhageeffadhu waan biraa uumuudhaaf deema. Dhageeffadhu waan biraa Harka irraa bal'aa isii jeeroo. miti. Isii miti. Iftuun amma intala dhalaati. Dhugaadha intalti dhalaa takka bultiisi dheengaddaas gurbaan kun lubbuuti kana balleessa. Dhageeffadhu ayyaaduma gurbaa kanaatu hin beekne gaafa isiin siin jettee si dubbachaa turte ni quba qabda. Hatta ittuu waan nani ta'e siima jedhe halkan rabbii mana kaan taa'ee miseeji waa ergaa bulaa. Sababni An telefoona kan iyyoon kan hin kannu kan hunda qabdaa jeeroo. Nuti kan beekaa iftuudhaan lol jiru iftuudhaan bar iftuu walitti aaree akkam ijaasa kee nama cabaa malee badii irratti hin garreera. Ammaas biraan biraan geettu yoo hin taane boo sii kan hunda deemaa jira sii kan hunda bee miciyyoo maallaqa si kannitee warra isaanii waa geessu warra keessan hunda waa keesse san hunda belleessee akkasiin deemtee jaartaa jettee hanjam taasa wayi. Duuba maal gaafatin gaafatonni gaafattan. maana Maal gaa gaafattani? Saggo naan gaafatin agun jaarsaatti duusee nu haanuma galonne si dhimne maqnaa maqaan nuti akkami ta'a. usus mee akkamitti gaafatan kana? Aboo jaartii rasii baa malee jaartii ala dhiiftee hin teessu qaama keessa. Dandeessa na baasaa qaba. Hmm? Dandeessa na baasaa nama Eenyu? biraa. Waan takka dabaafadhu ati waan adda siin bahini jira. Esh minaaza yaa bokkoo bira kiyyaa kun. La biitii nuti jiru tun biyya tami? Biyya Arabaati. Biyya Arabaa Bishaan jirraa galtee qanii. Biyya Arabaa jirami? Biyya Arabatti haadha ilmoo mana keessaa baasuun numa hin jirtu. Na baasee hoo hoo deemte. Na baase Na deem jeeni. na deem jeeni. Saboo ati maal haasoftu qabe? Maaluma ati dardarummaan teessus namarra dhiira moo? Maali? La tuffiin inni nama tuffachuu jiru biyya tana keessatti Awwa adeemu dhagee bal'oo wayi. Biitii biyya Arabaati. Heeraa fi aadaa ta'e gartee miti miiluma kee jala dhiisi. Dhageessee Mucaan kun kanan intala dhalaa alatti gabbaaftee ati Ilma mana ganda keessa keessa rafuun kana intala ilmoo ta'e qabattee ganda keessa deemte ati akka beektutti Yaadu ni. ilmaan keetiin ala fuudhuun akkam jechuu. Ati haywaan. Duuba intala sana isa geessina. Intala taan Lakkate. uskiyyaan kun maal haasa'u jiru isaa? Intala taan akkam jechuudha? Nu ijaartaa maali beeknaa yeroo? Tana beekna jaalate tana beekna tana ala gama dhugaa. Isin isinii tokko maa mi'a qiyya. Isinii takkumaa miti booda geeffadhu ija bitaa ija mirgaati. Beerri kee tanaas sanis tuni mana keessaa googuma hin baatu. Jaalattu jibbitus dhageessee. Akkam gisee. Wanti waan ari'ee alatti eegu jiru iftuu ari'ee taasii galchuu deema kiyyaan saqacaan. Laal asiin deebi'ee dhaladda akkam gaafa ati intala san mana kana keessa bitu. Siyetti waan meeqatti Si arrabsamee galee akka si jettee ati bara iftuun arrabsu jirtu ana. Duuba akkami? Siyennee arrabsu ilaala. Akkami? Ati baala gadi garuu malee faju. Dhiisa haa biraa haa biraa. Awwa Aboo deema birraa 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 nurraa dhiisii miti ati xiyyaa dhageeffadhu. Dubbii akka dubbii si fakkaatu dalagi waan si fakkaatu. Maali? Duraanuu harmallaa jala Boo mataa deddeebi'ee kana maali yaaddanaa booda kee xiyyaan harmallaadha jaartii maalii mitiiti. Harmallaadha malee namni Kanneen fuudhe moo? ee harmallaa Ni beekna guddoo asirra isimaa dubbii arran jetta. Beera- Ameerikaatti isa wajjin. Dhageeffadhu. Amma booda ajeeroo harka wal nurraa Yaa'oo na dhageessa dulloota Akka dulloota gootu biyya tana keenya- keessatti fitate dhageeffadhu tafincaan adda ta'e yoo jijjiirattee jaartiin fuudhe jette akka nama jedha wantiitti akka nama dhalaa nagaya Ameerikaan oofu deemte Ameerikaan oofu deemte dulloota biyya tana keessatti jalaa badee deemu. Siigalee silaa jaartii akka qabdu jaartii bifa qabdu taate yoo arraa miti. Silaa hanqaate chi biraa ol dhufte kanatti Eegaa. ittees gattees. Tuffii namaa jijjiirtan ta'a. Altu fi jinniin beeku nurraa isa bira gamman tana. Kaabaa mana kana yookaan. Boo jinnii Akkam jechuu feeti yoo Waaqni bee bira mana kana qayyo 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 qayyo. Gattaa Taayi wallahi ni dhoomtani. gattaa gattaa Amma bira gattaayi bira. gattaa. Kiyyaan kun akkam akkam ta'uudhaaf hima Akkam. Amma bira. Awwa gattaa yoo ta'e. Ntaaboo. Akkam jechuu. Samaa Kana yoo deema kalas. umma kaan ibsaa. Egaa jaatanii deebsan deebtuma. Deebisu. Maaliif? Deebisu. Dirqama bara. Takka mana kanarraa bahu siif harmalittiin mana kanarraa deemu tamam ammoo haadha manaa mana keessatti ol deebisi mana isii keessaa jiraattu. Aboo nagee beeta. Nagaan jiraachuu beeta moo rabsheef kaawweeta. Nagaan faadha waan. Iftuu ni deebtu waan deebtu mana sitti. Deebisu. Akkam jechuu. Deebisu. Sababa Deebisu. Aboo taa'ee sababni sirra hin siinaa. deebifneef hoo? Akkam na deebisiista? Sirra siinaa taa'e. Us akkam ati sababni hin deebifneef hoo? Nasira siinaa. Ee Ayi. laal. Affeeynee galchi si cabgina nuti si cabgina si qallee if kabajjee Tamam. Qoonqee jirtaati ibsa jedheeroo. Mucaa kana dararuu biyyarraa. Mataan liqina. Ibsa jiba mucaa daran telefoonani. Mataan noo jira. Mucaan kun Boo wanti nama mataa biyyaa. miti yoo fedhe dhageeffadhu. Hudduun asii hawwitu. Mataan noo jira isa isa. Mataa moo mataan osii hawwise siitu ifa hawwiseeti. Dhageeffadhu ati isii ala gabbaaftee xiqqishuma malee. Hin qaanfattu as keessaa oolu kasa gadi hin baane isin hin barbaanne. Boo qoonqumaa akkamitti jiraachuu jirta? Awo qoonqooman qoonqooman harmallaa hojii jiraachuu jirame harmallaadha harmallaan harmallaan agartee miti wanti qaba. Amma quxxii deemaa jira. Dhageeffadhu waan takka qofa lafa kaadhu jireenya kana ni jiraadha wayim hin jiraadhu waa lama harmallittii teetaa adan adanumatti wajjin galta. Si galee ilmaan ilmaan isii keessa miskiintitti naa jiraattu nagaan. Booti akkamiin yaadda isa? Sakka jaatu birraa. Nama wajji ol ficcuu deemtu maali? Ati mana keessa rafaa oolte haati ilmaanii mana mana mee akkamiin yaadda? Waan ilmaanii tara koomta siif fidee biraa dhiisa. Boo deem rakkoo maaliin bidaa Waan jalqabaa siif miti. fidee biraa dhiisa biraati. Boo rakkoo fidee deem. Waati biraatti dubartoota kiyya kan qabdi. Jaartii dhiiftee maal abbaa keessa keessa. Awoos yaa Abdii Mustafaa Abdii Mustafaa harkees baasu. Abbaa badhaa dhufu. Dhageeffadhu. Boo ati moo ati nama ati nama ati saree bar saree. Bakka jaartii ala dhiisee ala as teessee caba jittan irratti. Boo mee iftuun eessa jirti ma? Aboo. Iftuun eessa jirti mee? Bakkuma isin jirtu qofa natti hime. Tami Akkam ta'e jechuudha. Jaartii Akkam jechuudha. Akka haadha ilmoo dhiiftee danda'a bara. ati moo Aboo adoo dhusaa noo mee intalti taanoo intalan mee akkam jechuu akka eenyu mee dhageeffadhu eessa jirti? Abrahiim nutti hima ammaan tan. Adeero eeganu. Awoo biraa dhageeffadhu gubbaa kana gaafa butiitti wal cabee nama ni dhaabinu. Mucaa kana gandaa dararu jira. Booba danda'an sababa keetii halkanii guyyaa kafna godhu jira Warra namni. warra keessa ciquu hirmjaa. Dhageeffadhu sababa keessa qilleensa gubbannaa irratti jirani. Jaartiin gajinu. Kaameraa kaameraa miti. Waa amma booda sitti humnaawu amma hojii deemi abbaa feetee bidda nama feetee fedhu yoo nuti si dhiifne Abrahiim yoo nuti akka buuti ta'e yoo micoota irraa si sirreessine nama miti. Awa dhimma awa boo bar wal cafaqanii walii dhachu jiru gosti. Usboo Boo if kabaj. usboo bira ol ka'irra haaya mubaatu ammaan tana. Asii mee Abrahiim Abdallaa bakkuma isin talattuun jirtuu fi bakka iftuun jirtuu fi bakka intalti taan jirtu bichaa natti hima. Awa dhaggeeffadhu micoo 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 iftuu kaas. Iftuu alatti arratu jirta ati si qalatti maal jirtan si dhagee jiru waan ta'eef. Boo nyaanne beektan. Wajji nyaanne beektaa? Ati wajji nyaanne beektaa? Iji nu kana bultii jijjiiree Si jirta. bultii biraa si bultii tiyya diigee maali maali? Mee eessa jirti iftuun? Kunoo kan feete biyya Ibrahim. Iftuun eessa jirti? Ibrahim Faraan.